Amma nuti bariiti an kan hin dhufeef na dhag. Liivii dura akka cufate sanii ilaaluu turte na fakkaate, sagantaa deemuu ture. Yaa, jalan ture, jalan ture. Okay. Amma Xumura akkasanii xumura kanarratti, xumura kana waan hin beeku malee jala dhaba jalan ture. Ka Dalagaa xumuraa booda kanarra jalaan ba'e. Gisa rakkoon uumamtan ana agarree cufe. It's okay. Ka xumuraa nu lamaanuu numa waa Yaa, xumura quban qabu. Qabu ka garuu ka jalqabaa irratti ani akka fedhellee waan fedhe dogongoreetiin akka sagantaan itti deemu jiru wallaaleetiin akkana tahuu qaba yoo jedhe, abbichi sagantaa noo akkanaa miti, akkas tahuu qaba jedhe yoo murteesse, ani wanti noo jedheetiin hin diduuf takka illee hin qabdu si galee. Ayiza. Ibsa ani fidadha. Achi booda Moderator block sitti kanne wanta keessa jechuu fedha. Moderator block guutuu si kannee jira. Nama amma reefun tanaas ol seena san block godhi. Maaliif? Bakka block godhi naaf fedhe. Maaliif enaan block godharee? Namaan beeku maali walitti na diruu fuutu? Ibsaan ol hin naqneetiniin maaliif nama wal block? Ayyee. Okay, fixadhu ayyee. Baay'ee. So amma ani gizee achirratti afaan walitti daddarbine, ani gizee isin arrabsu turte jechuudha, wata akka hin jenneen usuun ture. Ayyee. Arraba wallaaleetii miti, ibsaa kabajeetiniin, nama nu jira jirullee kabajeetiniin, hayyee wanti kun akkanumattuu haa ta'u jedhee seeqeetumaan usee, isiin immoo na arrabsite. Deebi'amee ganna buusamee geessee haati tiyyallee arrabsite, arrabsitamte achirratti aantee jechuudha. So bakka kanatti ani jalaa useeti, eenyutu haqa qabaasitti? Ayyee. Dhugaa dhugaa jirtu walitti himanii ittiin irra dabruun furummaan balleessumi. So dhugaa jirtu himi. Ani balleessaan hin fudhadha. Moderator gizee qabu buuseetiin ture. Hin aare. Isin noo hin fudhadhu, qixaatii kana inumaan fudhadhu jettee jennaan, inin akkaataan isitti jette jibbaan isii fuula irra ture. Arkee jennaan bakka kootu leensaa akkas taate hin buutaa jedheeni gaqqabeetiin buuse. Garuu akkuma isiin ol deebiteen dhiifama leensuu, miira keessan gaheleetiniin si buusee jedheen gaafadhe. Gizema sana irra baannatti tuuxe. Anammoo carraa ati argatullee naaf hin kennine Ati ganna. immoo laali Aziza, ati gabbuusu immoo badii ta'uu amantee dhiifama gaafattee? Full responsibility. Okay. Leensu. Leensa. Oh. Fakkeenya fi rakkoon biraa yoo jiraattuu baatte, wal dhabdee yeroo biraa yoo qabaachuu baattan, erga sababa seera manaattu cabee jettee admin qabdi waan ta'eef, yeroo san si buustee ol deebitee tolchiteeftee dhiifama jettee yoo jette, maaltu jira? Fakkeenya fi rakkoon biraa ta ishuma tana moo rakkoo biraattu jira? Rakkoon biraa akkasii miti laa. Ani yeroo duraan cal jee laalaa jira. Dhugaa tapha nama wattee akka seeratti taphni yoo ani yoo amma isheen na injifatte gift 2000 yoo isii leensa irraa kaffaltan, leensaan asitti ni hafti. Ani bakka qixaaxii san ni dhiise jechuuf seerri manaadha. Akkasitti bakka sanii adabbii san giftiin irraa kafalanii jiran. Kafalanii mere namni na duraatillee giftiin sun irraa kafalamnaan numa taa'e mana keessa. Anilleen akkuma nama sanii taa'e. Ishiin ammoo leensaa arguun fadhuu, ijumaanuu arguun fadhuu jettee yeroo takka na gad darbite. An san dura hin dubbanne. Fuuteen adabbii adabamii naan jette. Hin adabamuu jeen, hin adabamuu jennaan na gad darbite. Egaa eega kafalameef tokkummaa na adabdii, maaliif inni gabbu'a? Kun seera na dura jiru moo? Ani maaliif leensaan ijaan arguun fadhu jettee na gabbuusti isiin. Isin ijaan arguun fadhu jettee na gabbuusnaan anillee aaree arrabseen, isiin na gabbuustee jennaan. Isa erga ol ol deebiste illee ijaan arguun fadhu nan deemaa itti mana kana. Erga na gabbuustee. Akkana godhe, ishiin tagabbuufte dhiifama hattuuni, ishiinis taarrabsite dhiifama hattuuni. An laali amma No, wanni no, no, sun ta'uuf hin barbaade. deemu. Ta'uuf illee hin ta'u. No, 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 laal, dhaggeeffadhu gaa. No, never Amma give up. gaa That's not gonna happen. Do you understand English? Because afaan Oromootiin hedduu walii galuu hin danda'u namaan. Laal, na dhaggeeffadhu gaa. Amma afaan Ingilizitiin haasa'utti ishiin shakkii keessa jirti waan ta'eef hin ta'u. Afaan beektu kana cabsitee yoo dubbatte irra wayyaadha. Karaa biratti ishiin fudhachuu dandeessi waan ta'eef. Egaa leensoo arguun fadhu maaltu fidaree leensoo arguun As fadhu? sister ati akkaan akkas hin taane maali? Ani gizee leessuu fedhuu arguun barbaadu jedhee eegasiin na arrabsite. Eegasiin na arrabsite. Ilaala sin Ani bakka arrabsine sin arrabsine No, sin leensu arrabsine leensu nagaan haa meelii jira. fixadhaa usigaa. Amma ani si wajjin haasa'u jiraami na obsi xiqqishu. Ani wanti hin jedhe leensaa si arguu hin barbaadu hin jenne. Wanti naan jedhe bakka leensan jirtutti argamuu hin fedhu ibsaa bakka ani hin bu'aayyuu. Remind you never give up. Anatu pointii haayii qaba isaan hunda keessaa achi keessa. Ani geema san dantaa hin qabu hin bu'a bakka isin jirtu jiraachuu hin fedhu jedhe. San mirga hin qabu ani. Nama nama kabajaan irraa buuse tokko bira taa'uu dhabuu mirga qabaami. Eegasiin kabajaan irraa buuse isii biran taa'u jedhe malee ani ammallee akkasiin jette deebi'ee gadi hin darbine. Kam awwala darbe san dhiise malee. Erga mana san keessatti waliigalteen dhabamtee waliigaluu dadhabdanii tokko yoo biraa deemillee nagaumaa bu'a malee hammeenya hin qabu. Exactly. Yoo lamaan ta'an lola waan ta'eef amma gabaabumatti adeemsa amma irra jirtan kun isin lachuutu sirrii miti. Waan kan dhiifama yoo fixxa maal rakkoo? Dhiifama yoo fixxa. I'm telling you, I will never apologize. Ani mormana irraa muran malee never give up. Mormana irraa muranii asin naqalan malee waan hin balleessin takkaan waan balleessan Oi, takka oi, fudhatti hin argin oi. takkaaf dhiifama Aiza. yoo Balleessan jennee bar. Aiza. No, no, no. Balleessan jennee bar. Amma badii murutti hin jirru bar nuti badii murutti hin jirru. Ati badii qabaa, ati badii qabaa, ati amma ta jalqaba jalqaba gabbuusu kan keessan anaatti itti balleessee ta'eef wanni jettee sun saniin dhumatti. Taafti immoo abaluu murteessee abaluu badii qaba jennee murtiirra hin geenyu waan ta'eef gabaabumatti ajandaa namaaf ta'urra waan kana. Irra qaqqabuu kanatu na jibbisiise duraayyuu, irra qaqqabuu kanatu kana hunda fide duraayyuu. Sigalee never give up. So ani irra qaqqabuu hin beeku. We stand on business. Sigalee business irra dhaabbanna malee nu dalga dalga hin deemnu. Wanti tahe tahe, wanta tahe dhugaan jirtu sun dubbatameetiin abbaan balleesse dhiifama gaafachuu yookiin dhiifamni hafu. No way, an dhiifama hin jedhu waan hin balleessin takka. Qoy, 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 Aiza. Amma bar dhiifama akka jettaniif miti. Guutumaan guututti waan jiru, waan ishii keessa jirus ni beekta. Waan si keessa jirus ni beekta. Wanni isin wal naannessitaniif ni beekta. Nama kijibatti dhiisi. Si galee? Wallaahi uummata akkana keessa hin jira yaa ibsaan leensuu dagadhe qaatan dagadhe akka tasaa geessu irratti yoo arkee dhaqeetiin support godhee waliin kolfee mana caalaa faatti gisee takka takka wal argina achitti waliin taphanne malee ani leensuu inuu yaadadhu mataa kiyya keessaa nan dhuftu. Bro, I have a lot of things that goes on in my mind. She's too cheap for me, you get it? So ani waan akkana dantaa irraa hin qabu. Duuba Sanillee hin beeku. Akka amma laala rakkoon jirtu waan akkasitti fudhatte si galee. Ishiini Isii akkasi fudhatere waan si jaalattuu firee. Duuba Ani maan wayin dhufeetiin si jaaladha ibsaa. No, waan si jaalattuuf haa haa jettee akka isaa jettu mara ani wayin si jaaladha ibsaa jedhee waa balleeyse. No, isin jaalala keessa makattee jaalala Jaaladha jetteetillee atillee jette jette reefu jetteetillee reefu. Ibsaan obboleessa kiyya een waraabeetiin ani bar kanan beeka because Oromoon gisee takka takka akka dubbii wal keessa nannaqxuun beeka saniifuu waraabbadhees dhageessisuu mee ani ibsaan obboleessa kiyya nin jaaladha nin jaaladha sirriitti hin jaaladhaan jedhe amma sirra sii deebi'aa. Obboleessa kiyya hin jenne, ibsaan hin jaaladha. Wallaahi ibsaan hin jenne. Yaa obboleessa kiyya jettee har'a. Thank you jedheetiin jira. Leensu, so ati dubbii wal keessa laqaallaqeessituuyyuu jaalala biroo qabaa fi fin dubbiin irratti as deebisuu jirta malee ani durumaayyuu waa hunda ifa baasee dubbadhe soo dubbiin tunuun eegalin. Ati emotional kee jala deemtee lubbuu tee jala deemtee tinini nama xiqqeessuu hin yaadin. Okay, amma dhaggeeffatu Aiza. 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 Leensuu. Guys. Dhaggeeffatu Aiza. Naariin meeti miira keessaa ba'e naas hin jee. Waan takka wanni wal loltaniifis harkaanis wal moggaan jirtan wanni akka cuggaarraa isin qabsiisaas takka isin jirtu. Si galee? Atilleen waan ishiin nyaattu ishiinis waan kee nyaattu abbiyyiitti jirtan waladdaa karaan itti nyaatan waladdaa guyyaa fi halkan keessa waladda. Walumattuu dhuftanii waan wal geessaniifis hin qabdan. Ati ishiin si arrabsiteefis waan sirraa irrattus hin qabu. Leensaanis karameellaa arrabsiteef waan karameellaan irraa irratu hin qabdu. Karameellaanis leensaa arrabsiteef immoo karameellaa irraa wanni irratu takka hin jiru. Dhageesse? Kan akkasitti hubadhaa. Kan akkas kana fudhattee garuu dubbiin nun barbaachistutti amanuu qabdu. Wanni dubbiin kuni dhaabaa warra komantii kun isin tun beekaa miti wanni gubbara kaa'u. Maaltu sin gee waan fadhe irra kaa'u abbaa fadhe sirra kaa'u maaltu sin gee mobaayila kana yaa jara irraa takka. Haadha raa'u. Ibsa amma asirratti ta waliigaltee isaanii humaa waliin goonee karaa adda adda kan hin qabanii lolatti akkan deebine qofa lolarraa isaan lachuutu Yaa amma mee waadaan ofii galtanii isin lachuutu lolatti kan seenu. Karameela sii fi leensa illee. Allolutti hin jiru barge yeruma duraa ta'u mana banadhee uummatuma warra na jala jiru. No, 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 leensa na dhaggeeffatu. Ta duraanii hin baanu, amma as booda baana. Ta duraanii. As booda dhaggeeffadhu, obboleessa kiyya kabajamaa, dhaggeeffadhu, si kabaja. Intalli kun maqaa kiyya na kaastee taana anillee hin arrabsaa hin dhiisu, garuu ishitti hin bu'u. Na xuyixeenaan immoo hin dhiisu. Hin tuqu akka nama nagaa fayyaa. You know what? In fact, if she says that, I will say no comment. No comment. So anything could come. I have nothing to say. Thank you. Akkas taanaan bareeda. Maaltu Kanaaf bareeda? Ibsaadha. Amma jarri kun deemee bara laal kana kinaadhaan kana kinaadhaan wal tuqa deemee mana kaan gasirra ta'e wanni na dhibe sanii bara. An TikTok isaanii isaan harkaa fuudhee isaan lameenuu silaa dhimmaddii kaayee bulee malee tolu akkatti buluun natti ulfaate wallaahi kasii. Isaan lameenuu achi danii gasii namarra deemaniiti mana namarra dhaqanii ta'anii namni kun marti irra aayizan maal jetteen tun maal jetteen bakka feemasuu barbaaddanii. Kanaaf Amma beekee amma namaattu daranuu isaaniitiin maal siin jette, maal barreeffuun ati hin dhageenye malee bar ishiin akkana siin jette.